Qabsaa baddaa horroo jaaldirribaa kumaa. Qabsaa baddaa horroo habadan jedhe roorroo eenyufaat beekaa dhiiroo. Xiiqiif jabina dhugumaa abishiirraa gootummaa dhaaltee dirribaa kumaa seenaan kee hedduu himaa. Miixuu sabaa miixattee falmuuf meeshaa kan kaastee jabduun ati dalagdee gingilchuun dhugaan dhaabdee. Haxooftee baasuuf farra kutachuun garaa keerraa dinqisiifamtan garraa yaadigaaf falmaa dharaa. Akkuma hiriyoota kee barattees beekaa turte maatiidhaaf ijoollee kee deeggaruuf kan hawwite. Habadan roorroo jettee sabaaf falmachuuf baate warra abbaa garaaf jettee daggala horroo seente. Marsaa meeqa hidhanii haadha warraa keef siinii mannidhaa shaambuuf leeqaa nyaasaa waan meeqaa. Rukuttaa dullaa diinaa qaama si hubee aariin garaa si gubee qulqulluutti dhoqqee dhoobee. Yeroo hidhaarraa baatu ani yaadattaa waan jettu ariitiin tarkaanfatan iyyuu na dhabamsiisuuf diinonni koo gara dirree qabsootii inni dhumaa fiigichi koo. Yeroo sana ijoolleen kee sadanuu miillatti si marmanii hin deemin ka abbaa koo jechuudhaan yoo bu'anii. Mucaan jahaa mi'aa abbaa hin beekne osoo si mararfattuu ija kee hin agarre. Keessaan iyyamaatiin alaa iyya jaratti keessaa abbaa koo hin deemin alaa rankaa hin bahin. Manaa imimmaan maatii kee alaa maraachuu diina kee. Gaaffii fala dhabee kan manaa si baasee wayyaaneef hojiin ishee garaarraa si aarse. Kunoo gaajaal dirribaa ammayyuun kaan hirribaa. Akkumat qawwee kaastee habadan roorroo jettee maatiif ijoollee dhiistee uumaaf laattee falmite. Har'as akkuma sana bibirrachaa manaa baanaa meeqata daggala seenee lubbuusaa sabaaf kenne. Ilaa waan raajii tokko jira na dhageessaa yaafiraa. Barichaan wanti addaa lammiitu lammiitti gaddaa. Kan du'us saba keenya du'ee masaa dhageenya. Ajjeesaanis keenyumaa lubbuu baaseetu gungumaa. Egaa qabataa deegaa taane akka biyyan dhuunfanne baay'ataa yartuu taane akka waan gatii hin qabne gartuun hiramtuu taane qircaaf mijannee baane. Yartuun bishamtuu taane akka dur heddummoone. Baricha bara keessa kan simbiiluun dhumtaniif eebuun qoonqoon dhugogdaniif aduuf bokkaan joortaniif. Ammayyuu deebii dhabee minishiriidhaaf aalbee lammiitti qabee. Magaalaa shaambuu keessaa dhukaasaan si fiigsisaa si dha'uu dadhabanis sitti qabaa tokkaasaa. Gattuun sitti munaaqde gadheen akka addaggee. Kunoo har'as guddadhee gantuu akka isaaniin argee mortuu baay'eetu margee. Ilaa dirribaa kumaa tabbaaf dachaan si waamaa iyyuun seenaa kee himaa. Uffata kan miiccatte amartii moo nasheetti dhagaa kan boraafatte dongoroo moo waayyuutti. Fincaas ta'e nashee kan dheebuu sirraa gashee haratos ta'e shaambuu fiigee kan si qaqqabu. Kombolshaa qaboof daduu goota warra jajjabduu dammaaf cubboo hin dhabdu. Jaartii ta'e naamuruu kan konkonni foon muru warra falmataa horu. Guduruuf horroo imaltee Oromiyaa bal'oo joortii jabaadhaa qomoo jettee warratti baricha kaaste. Kunoo
kunoo kaayyoo kee falmu mo'ichi sabaaf dhaamu dhugaan dhugaaf qurxamu maqaa kee kan faarfamu. Egaa dirroo koo ati hin duune haqa kee ormaan laanne diinaaf tasan gugguufne osoo laaltuu hin jaamne akka warra garaan dhaane cimtuuf nama dhamaatu haadha warraa sabboontu maalummaa isheedhaan boontu kan siif kenne uumaan kee qofaa kan guddiste ijoollee kee obsaan kan madhoofte madaa kee darbuun kee akka tasaa waas wachiisee booshisaa. Egaa barsiistuun dhuftee kaasii wal teessisaa. Egaa Yesuumneen dhuftee sirriitti wal wasofsiisaa. Sababii qabsoo sabaaf ijoolleen maatii dhabdee abbaadhaaf haadha laachuun seenaa Oromoo katabdee. Warra maatii kee goolte man'ee keessatti cuftee barra baashee hanyaatu joorajaa waraaftu. Egaa jabaaroo shooxii kan abduun akka qooxii ijoolleen kee haa hortu akka ji'a samiirraa biyyeen sittaa salphattu haadha warraa keef sirraa galatoomaa. Jaaldirribaa Kumaa bara 1958 hanga 1997tti qabsootti dhalatee kan qabsoon darbedha. Haati warraa isaa Aadde Yesuumneen aariidhaan baroota ishee kan dabarsitee fi guyyaa gaafa 12/8/2008 addunyaa kanarraa boqottee seenaa isaa barreessuudhaan kan nuuf sheeru nu godhee Jaal Musaa Daawit hedduu galateeffannaa. Mucaa isaa quxisuu eenyummaa Dirribaa Kumaa dabalatee obbolaa ishee sadaniif jajjabina hawwinaa galatoomaa.